Ashamaa akkam jirtu maatii qubee baradhaatiif biyya keessas biyya alas kan jirtan bakka jirtanitti nageenya isiniif haa ta'uun jedha. Har'a deebinee jira jechuudha. Jechoota sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa warreen barnoota haaraa taatan jechuudha. Warreen barnoota jalqabaa jirtan akkamitti akka dubbistan sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa yeroo dubbistan namoonni isin rakkisu dubbifamaan sagalee dubbachiistu waliin akkamitti akka dubbisamu har'a waliin ilaalle jechuudha. Gara barnoota kiyyaa deemu kiyyaan dura warri chaanalii keenya sabiskiraabiin goone warri maatii haaraa taatan sabiskiraabii gochuun dagatina. Akkasumas viidiyoon keenya barnoonni keenya akka vaayiraalii bahu akka barnooma hedduuf akka ga'u laayikii gochuun dagatina. Ammas deeggarsa nuuf gootaniif baay'ee galateeffachaa jechuudha. Namoota biraaf illee sheerii gochuun dagatina. Chaanaliin keenya sabiskiraabii kuma seenuuf ta'a jechuudha. Dhumarratti wanta isin barbaachisu isinittan himan jechuudha. Hanga dhumaan nu hordofaa jenna. Akkasumas dhuunfaatti namoonni barachuu barbaadan bilbila iskiriinirra jiruun nu bilbilaa jenna. Amaariffaa, Ingiliffaa, Afaan Oromollee dhuunfaattis guruppis hin barsiisna jechuudha. Kanaafuu nu bilbiltanii barachuu ni dandeessu jechuudha. Gara barnoota keenya irratti deemu kiyyaan dura dhumarratti wanta isin barbaachisu wanta barbaachisate tokko isinittan hima. Kanaafuu hanga dhumaatti nu hordofaa jenna. Gara barnoota kiyyattan deema. Kanaafuu iskiriinii irratti akkuma ilaaltan kana jechuudha. Qubeen dubbifamaa fi dubbachiistuun wal cinaatti yeroo barree sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa sagalee akkamitti akka qabu dubbifamaan dubbachiistuu waliin sagaleen dubbachiistuun yoo lama ta'ee fi dubbachiistuun yeroo tokko ta'e sagalee akkamii akka qabu jechoota akkamii akka ta'an isa akka adda baastan har'a waliin ilaalla jechuudha. Sirriitti nu hordofaa. Qubee baadhaa kaasnee hanga zaa sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa akka adda baastan hunda isaanii waliin ilaalla jechuudha. Nu sirriitti nu hordofaa, sirriitti nu dhaggeeffadhaa jechuudha. Isa tokkoffaa halluu diimaadhaan jechuudha. Kun hanbarree kun maalidhaa? Sagalee gabaabaadha jechuudha. Dubbachiistuu maal qaba? Dubbachiistuu tokko qaba jechuudha. Kanaafuu ifama dubbachiistuu tokko ta'e sagalee maalidha jechuudha? Sagalee gabaabaadha jechuudha. Kanaafuu akkamitti sagalee isa jedhu san waliin ilaalla jechuudha. Sagalee gabaabaa fi dheeraa ta'uusaa hin beektan garuu namoonni baay'ee akkamitti akka sagaleeffamu isin rakkisuu danda'a. Kanaafuu isa furuudhaaf har'a sirriitti waliin ilaalla, sirriitti nu hordofaa. Isa tokkoffaan baadhaa gabaabaadha. Maal jennee dubbisna? Ba hin gabaabbata jechuudha. Ba jennee jechuudha. Fakkeenyaaf ba laa bule isa inni ilaalla rakkoon qaba. Kanaafuu balaa hojjettan baan gabaabaadha jechuudha. Bara hojjettan baan maalidha? Gabaabaadha jechuudha. Ba jennee jechuudha. Inni lammataa baa fi maal jenna? Be gabaabaadha. Be jennee jechuudha. Be jennee gabaabsinee dubbisnee jechuudha. Kanaafuu isinis ani erga dubbiseen booda na duukaa shaakaluu ni dandeessu jechuudha. Kan itti aanu inni sadaffaan baa fi maal jenna? Gabaabsinee bi bira hojjan bi jennee jechuudha. Gabaabsina. Baa fi bo gabaabaadha. Baa fi bu jetteen jechuudha. Fakkeenyaaf buudhaan kan jalqabu bulees natti fakkaata. Bule hojjettan buun gabaabaadha jechuudha. Inni kun gabaabaadha jechuudha. Baa, bee, bii, boo, bu jennee gabaabsinee bifa kanaatiin adda baasna jechuudha. Kan erga adda baasnee isa lammataa waliin maalni garaagarummaan isaanii yeroo jennu inni lammataa kun maalidha jechuudha? Dubbachiistuu lama qaba jechuudha. Dubbachiistuu lama qaba. Kanaafuu sagalee maalidha jechuudha? Sagalee dheeraa jenna. Dubbachiistuun yoo lama ta'e dubbachiistuun shanan kun dubbachiistuu dubbifamaa cina yoo lama ta'e dhufe maal jedha jechuudha? Sagalee dheeraadha jechuudha. Kanaafuu akkamitti sagaleessina yeroo jennu isa tokkoffaa ilaallu baa agartanii arraba kiyyaa dheerateera jechuudha. Afaan kiyyaa irratti sagaleen jechuudha dheerateera. Baa isa baa waan jedhuu fi baa waan jedhu agartee garaagarummaa qaba jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf baala hojjetan agartee kun baa jedha. Kan immoo balaa agartee balaa jedha kana gabaabsite jechuudha. Bara waan jedhu ba gabaabaadha. Baa hojjetan dheeraadha jechuudha. Kanaafuu baala hojjetan jecha baala jedhu baan as bira jalqaba jiru dheeraadha jechuudha. Haala saniitti adda baastan jechuudha. Eeshi itti fufne tole. Kan itti aanu beedha. Bee inni hir'isaan agartee fakkeenyaaf
beela hojjettan, beekuu hojjettan haala saniitiin dheeressinee dubbisna jechuudha. Dubbachiistuu lamoo qabaata jechuudha. Kan itti aanu biidha. Maal jennaa? Bii fakkeenyaaf biifaa, biiraa hojjennu dheeraadha jechuudha. Bii ni dheerata jechuudha. Kanaafuu isinis na duukaa shaakaluu ni dandeessu. Inni lammataan boodha. Boo jenne jechuudha. Inni dhumaa buu jennee dheeressinee dubbisna jechuudha. Kanaafuu isinis na waliin shaakaluu ni dandeessu jechuudha. Kan itti aanu maalidhaa? Qubee caadha. Caan gabaabaadha. Caa. Kun immoo cee. Kun immoo cii. Yaadni isaa erga isinii galee akka isin jalaan dheerannee viidiyoonii daddafnee dubbisaa deemna ishee. Coo. Cuu jenne jechuudha. Irra deebinaa. Caa. Cee. Gaabsineetu jechuudha. Cii. Coo. Cuu. Gaabsinee dubbisne jechuudha. Inni itti aanu immoo inni dheerataa. Caa. Cee. Cii. Coo. Cuu jennee haala kanaatiin dubbisne jechuudha. Itti fufnaa sirriitti nu hordofaa. Tole, qubeen kan itti aanu maalidhaa? Daadha. Daan yeroo gaabatu da jenna. Da. Kun immoo dee, di, do, du jennee gaabsinee dubbisne jechuudha. Kan itti aanu immoo kan jala jiru dheeraadha. Daa, daakuu jennu daa dheeraadha. Kun immoo dee, deemuu, deen dheeraadha jechuudha. Dii, diin dheeraadha. Dii. Kun immoo doo. Kun immoo duu. Inni dheeressinee haala kanaatiin dubbisne jechuudha. Kan itti aanu faadha. Faa jenna kanaan wal madaalchisa deemna. Faa. Kanaan fe hojen kanaan fee. Kanaan fi hojen kanaan fii. Kanaan fo hojen kanaan foo. Kanaan fu hojen kana maal jenne jechuudha? Fu. Isa kanaati immoo fuu jennee dheeressine haala kanaatiin fuula hojjettan fuun dheeradha jechuudha. Inni itti aanu gaadha. Ga hojjennu kanaan gaa. Gaara hojjettan gaan dheeradha jechuudha. Kanaan ge hojjennu kanaan gee. Kanaan gi hojjennu kanaan gii. Kanaan go hojjennu dhiifamas bira oon takka jirti. Oon lama tole. Goo jennee dheeressine dubbisne jechuudha. Kanaan guu hojjennu kanaan guutuu hojjennu dheeressine dubbisne jechuudha. Itti fufnaa. Kan itti aanu jaadha. Jaan yeroo gabaabbatu ja jenna. Yeroo dheeratu immoo jaa. Yeroo gabaabbatu jee. Yeroo dheeratu jee. Yeroo gabaabbatu jii. Yeroo dheeratu as biratti jii. Yeroo dheeratu ifama yeroo gabaabbatu joo. Yeroo dheeratu immoo joo. Yeroo gabaabbatu ju jenna. Yeroo dheeratu juu jennee haala kanaatiin dheersinee dubbisne. Fakkeenyaaf jumaa hojjettan haala saniin dubbisne jechuudha. Kan itti aanu kaadha. Kaan yeroo gaafnu ka jenna. Ka. Karaa hojjettan karaa. Ka gabaabaadha jechuudha. Kana warri dheessu immoo kaa dheerata jechuudha. Kan itti aanu keedha. Keen yeroo gabaabbatu kee jenna jechuudha. Keenne kee gabaabaadha. Yeroo dheeratu immoo kee jenneeti haala saniin dubbisne jechuudha. Kan itti aanu kiidha. Gabaabsina. Kii jenna. Kitaaba hojjettan kii. Yeroo dheeratu kii. Yeroo gabaabbatu inni kuni koo jenna. Yeroo dheeratu koo. Yeroo gabaabbatu kuu. Yeroo dheeratu kuu jennee haala saniitiin dheeressine jechuudha. Itti fufnaa. Kan itti aanu laadha.
la jennee yeroo gaabbatu lafa hojjetan la gabaabaadha jechuudha. La jennee jechuudha. Kan itti aanu immoo laa dheeraadha jechuudha. Kan itti aanu lee jennee yeroo dheeratu lee yeroo gaabbatu li yeroo dheeratu lii yeroo gaabbatu loon lo jenna yeroo dheeratu loo yeroo gaabbatu lu jenna yeroo dheeratu luu jennee haala isaaniitiin dheeressinee dubbisna jechuudha. Isinis na duukaa shaakaluu keessan hin dagatina. Kan itti aanu maadha. Maan yeroo gaabbatu maa jenna. Yeroo dheeratu maatii yoo jettan maan dheeraadha. Mee gabaabaadha. Yeroo gabaabsinu mee jenna. Yeroo dheeratu mee yeroo gaabbatu mi jenna. Yeroo dheeratu mii yeroo gaabbatu moo jenna. Yeroo dheeratu mootummaa yoo jettan moofaa yoo jettan moon dheeraadha jechuudha. Kan itti aanu muudha. Gabaabaadhaan muu jenna. Yeroo dheeratu muu jettanii haala saniitiin dubbisne jechuudha. Itti fufnaa. Kan itti aanu naadha. Naan yeroo gaabbatu naa jenna. Nama yoo jettan na gabaabaadha jechuudha. Yeroo dheeratu naannoo yoo jettan naan dheeraadha jechuudha. Kan itti aanu needha. Ne jennee yeroo gaabbatu yeroo dheeratu nee yeroo gaabbatu ni jenna. Yeroo dheeratu immoo nii inni haala sanaan dubbisne jechuudha. Yeroo gaabbatu noon no jenna jechuudha. Yeroo dheeratu noo yeroo gaabbatu dhiifama uudha uudha tolee nu jennee yeroo gaabbatu yeroo dheeratu nuu jennee haala saniitiin dubbisne jechuudha. Kan itti aanu paadha. Yeroo gaabbatu pa jenna. Yeroo dheeratu paa yeroo dheeratu pee jenna yeroo gaabbatu jechuudha dhiifama. Yeroo gaabbatu pee jenna. Yeroo dheeratu pee yeroo gaabbatu ti jenna. Yeroo dheeratu tii yeroo gaabbatu poon jechuudha. Po jenna. Yeroo dheeratu poo jenna jechuudha. Inni dhumaa immoo puu yeroo gaabbatu jechuudha. Puu jenna. Yeroo dheeratu puu jennee haala kanaatiin puuphaa jennu saayinsii irratti jira jechi kuni puuphaa yeroo jennu haala kanaan barreessina jechuudha. Kan itti aanu qaarra jirra jechuudha. Hanga ammaa warri nu hordoftan baay'ee isin galateeffanna jechuudha. Hanga ammaa nu hordofuu keessanii itti fufnaa. Dhumarratti sapiraayizii wayii jira jechuudha. Wanta isin barbaachisu dhumarratti isinittan himaa jechuudha. Nu hordofuu keessan hanga dhumaa hin dagatinaa jenna. Itti fufnaa. Qaarra jirra jechuudha. Amma yeroo gaabbatu dhaa jenna. Yeroo dheeratu dhaa. Yeroo gaabbatu e jenna. Yeroo dheeratu yeroo gaabbatu i jenna. Yeroo dheeratu ii yeroo gaabbatu o jenna. Yeroo dheeratu oo qotiyyoo jettan qoorii jettan haala kanaan dubbisne jechuudha. Ishi kan itti aanu quudha. Yeroo gaabbatu quu jenna. Yeroo dheeratu quufaa jettan haala kanaatiin barreessina jechuudha. Kan itti aanu raadha. Raa jenna. Yeroo gaabbatu yeroo dheeratu raafuu jenna haala kanaan barreessina jechuudha. Kan itti aanu reedha. Yeroo gaabbatu yeroo dheeratu ree jenna. Yeroo gaabbatu rii yeroo dheeratu rii yeroo gaabbatu roo yeroo gaabbatu roo yogguu gaabbatu ruu dhiifama as bira yogguu dheeratu ishee roo jenna. As bira yogguu dheeratu ruu jenna jechuudha. Kan itti aanu saadha. Yoo gaabbatu saa yeroo dheeratu saamuu jettan saa dheerata jechuudha. Yoo gaabbatu see yoo dheeratu see yoo gaabbatu si yoo dheeratu sii yoo gaabbatu so yoo dheeratu soo yoo gaabbatu su yoo dheeratu suu jennee haala kanaatiin dubbisne jechuudha. Itti fufnaa. Xiqqootu nuuf nu hordofuu keessan dagatinaa. Kan itti aanu taadha jechuudha. Ta yeroo gaabbatu ta jenna. Yeroo dheeratu taa yoo gaabbatu tee yoo dheeratu tee yoo gaabbatu tii
yoo dheeratu tii, yoo gaabbatu too, yoo dheeratu too, yoo gaabbatu tuu, yoo dheeratu tuu. Kan itti aanu vaadha. Va jenna kana yoo dheeratu vaa, yoo gaabbatu vee, yoo dheeratu vee, yoo gaabbatu vii, yoo dheeratu vii, yoo gaabbatu voo, yoo dheeratu voo, yoo gaabbatu vuu, yoo dheeratu vuu jennee haala isaanii dubbisna jechuudha. Kan itti aanu xaadha. Xaa finne jechuudha xiqqoo takka tun hafee xaa jennee yoo gaabbatu yeroo dheeratu xaa jenne jechuudha. Xaaliyaa hojjettan xaaliyaa mataa jechuudha. Kan itti aanu xeedha. Yoo dheeratu xee, yoo gaabbatu dhii, yoo dheeratu dhii, xinnoo hojjettan. Yoo dheeratu yoo gaabbatu dhifama dhoo, yoo dheeratu dhoo, yoo gaabbatu dhuu, yoo dheeratu dhuu. Umuura hojjettan haala kanaan barra jechuudha. Tole inni yaa kun yeroo gaabbatu ya jenne jechuudha. Yara hojjettan ya gaabadha. Yeroo dheeratu yaa, fakkeenyaaf yaaluu hojjettan yaan dheeradha jechuudha. Kan itti aanu yeen gabaabadha. Yeroo dheeratu yee jenne jechuudha. Yee. Inni kun immoo yiidha yeroo gaabbatu. Yeroo dheeratu yii. Yeroo gaabbatu yoo jenna. Yeroo dheeratu yoo. Yogguu gaabbatu yuu. Yogguu dheeratu yuu jenne jechuudha. Inni dhumaa zaadha. Mee noolii shaakalame. Inni kun maal jenna yeroo gaabbatu za. Yeroo dheeratu zaa. Mee noolii shaakalaa. Inni kun yeroo dheeratu yeroo gaabbatu zee. Yoo dheeratu zee jennaan sirriidha jechuudha. Hundi keessan yeroo gaabbatu zii jenna ii waliin zii. Yeroo dheeratu zii. Yoo gaabbatu zoo. Yoo dheeratu zoo. Yoo gaabbatu zuu. Yogguu dheeratu maalidha jechuudha? Zuu jettanii haala kanaan dubbisnaan noolii shaakalan jechuudha. Hundi keessan baay'ee gaariidha jechuudha. Amma hanga ammaa baadha kaasnee hanga zaa ilaalle. Maaliidhaaf nu fayyadaa? Isa jedhu immoo jechoota muraasa sagalee dheeraa fi gabaabaa isinitti agarsiisa jechuudha. Na hordofaa. As biratti akkuma ilaaltan as biratti jechuudha. Fakkeenyaaf kana lama jennee kana galee jennee as biratti akkamitti dubbisnee hojjetta? Kana maal jennee dubbisne duratti? Laa kana la jennee kana immoo ma jennee gabaabsinee dubbisnaafuu walitti la ma jennee haala saniitiin dubbisnee jechuudha. Kana immoo ga jennee gabaabsinee le jennee dubbisnee jechuudha. Kana walitti ga le jettanii gabaabsanii dubbistan jechuudha. Kana qaba jennee kana nama jenna kana jira jenna kana tole kana dhufee fira bira jala jettanii haala duratti dubbisneen irra deddeebitanii shaakallan jechoota kana dubbisuudhaaf namoonni haaraa taatan namoonni jalqabarra jirtan salphaadha jechuudha. Haala saniitiin dubbisaa jenna. Gara itti aanutti sagalee dheeraa immoo garasitti deema jechuudha. Amma sagalee dheeraa immoo duratti maal jenne kana maal jenne duratti maal jenne dubbisne dheeressinetu see jenne muti. Kana hoo maal jenne naa walitti maal jenne seenaa jennee dubbisne jechuudha. Walitti agartanii kana dheeressine kana see gabaabsine kana lachuu dheeressine haala kanaatiin dubbisne jechuudha. Kanaafuu kan itti aanus aadaa, gaarii, buusuu, faaruu jennee haala kan dheeressine jechuudha. Jarreen hafan kana immoo isinmee dubbisaa viidiyoo dhaabatoo dubbisaa jenna jenne jechuudha. Kanaafuu barnoonni keenya har'aa kana fakkaata jechuudha. Waan na dhaggeeffataniif waan na hordoftaniif baay'ee isin galateeffadha jechuudha. Gara sapiraayizii isa dhumaa tan deema jechuudha. Sirriitti na hordofa. Kanaafuu hanga ammaa waan na dhaggeeffataniif irra deebiidhaan isin galateeffadha. Kanaafuu sapiraayiziin maalidha jechuudha. Barnoonni hanga ammaa barachaa jirtan waan irraa barattan abdiin godhadha jechuudha. Kanaafuu chaanaliin keenya jechuudha. Sabiskiraayibii 1000 seennaan jechuudha. Namoota lamaaf carraa baasin jechuudha. Namoota lamaaf carraa argatan iskoolarshiippii ji'a 2 jechuudha. Barnoota kaffaltii malee barumsa hin kennine jechuudha. Ganna dhuftu kana keessatti namoota lamaaf iskoolarshiippii jechuudha. Kaffaltii malee dhuunfaatti guruupii irratti namoota lamaaf carraa barnoota hin kennine jechuudha. Kanaafuu isinillee
namoota barnoota barbaachisuuf laayikii sheerii namoota sirriitti hordofaniif carraa kana kennuu dandeenya jechuudha. Namoota koomentii irratti nu barreessaniif galmeessineeti carraa baasnee namoota lamaaf nama carraa ba'eef barnoota hin kennina jechuudha. Kanaafuu koomentii irratti nu barreessuu yaada keessan nu ibsuu dagatinaa akkasumas laayikii gochuun dagatinaa namoota haaraa ta'an hanga ammaa sabiskiraayibii goone sabiskiraayibii gochuun dagatinaa hanga ammaa waan na dhaggeeffataniif baay'ee galatoomaan jedhaa baay'ee galatoomaa naa jiraadhaa baay'ee sin jaaladhaa naa jiraadhaa.